Isuma ijoolleen Saudii kana keessatti barbaree wal obaasaa turte. Barbaree walii obaaste mukaan immoo waan gochaa jiran ni agartani. Ijoolleen sun ijoollee Arsii fi ijoollee Harargeedha fakkaatan. Waan isaan hojjetan hojjetti gaara caaltu illee barbaree obaaftee mucaa. Eessa biyyi caaltu sila? Biyyiin talaallee eessa biyyi caaltu illee eessa koomenti jalatti naa barreessa. Maaliif istaayilii ijoollee Saudii kana hojjetteedha caaltuuni. Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ana jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii. Egaa Oromoon egaa biyya keessa biyya Arabaatti walitti kaatitti ka biyya Arabaa barbaree wal obaasaa makiinatti hidhee lafarra wal harkisa. Caaltuun keenyallee barbaree ishee qabatte gaazee ka Itoophiyaa widdii jedhan caaltuma barbaree baxabbatte nama obaastare barbaree bituu hin ulfaatu gatiin widdii natti fakkaata. Jireenyi qaaleedha jettanii barbaree wal obaasu eegaltanii. Dhugaa rabbii caaltuu waan isheen har'a hojjette namoonni baay'ee keessan dinqisiifattanii jirtanii ani garuu hin dinqisiifanne. Dhugaa dubbachuuf viidiyoo caaltuu har'aa hin dinqisiifanne na jibbisiise. Na jibbisiise viidiyoo caaltuu har'aa caaltuu akkamitti akka deeggaraa ture beektanii nama tokko hin jaalatta garuu caaltuullee hin jaaladha garuu hojii ishee jibbeerra. Hojii nama tokko hin jibbita jechuudha. Ol nama guura waan har'a caaltuun hojjette waan fokkataa. Waan fokkataa waan ijoollee Saudii irratti yoo jibbinee iyyaa jirru isheen immoo biyya keessatti waan akkanaa goote jechuudha. Qoy abbaa manaa dhiiste jechuudha amma Muktaaruma intalli kuni Muktaarumaaf daabboo laatti na fakkaata rakkoon kanuma safuu gattinaan hin jedhin miira keessa galee ofii maaliif asiillee ijoolleen Saudii kana keessatti barbaree baxabbattee wal obaastu makiinaarra wal harkiftu Oromoomadha. Isheen kunillee akkam irsanarraa fudhatteetti barbaree baxabbattee obaasuu hinumaan qabdu rabbi siyaa baxabbatu caaltu. Ushuu bicha barbaree obaasta. Dhugaa rabbii aari miira keessa galee ofii bara. Inde barbaree obaasa. Inde gurbaan gowwaan tokkollee barbaree obboleettii isaatti ulaa eenyu maqaan ishee Beezaa. Intala Beezaa sana isheellee barbaree aarseetu abidda aarseetu barbaree naqee akka arabni dukuuna wanti ishee tola arfattu akkatti ishee tola aarsa obboleettii isaatti innillee intala yuutuubii ishee Beezaa yoo isaan ni beektan. Qoy barbaree Itoophiyaa keessatti rakasee. Rakasee maa jireenyi qaalee addunyaan qaalee nuti umuuf jechaa jirtanii warra Itoophiyaa maa barbaree wal obaastani kaa barbaree akka dukuuna go'ee walitti aarsaa jiran maa qoy maraattanii qoy warra Itoophiyaa kuni. Xeenaallee kaasiyyuu dadhabne ka biyya Arabaa hoolayyiin biyya Arabaayyuu ka hoolayyiin as keessaayyuu wal fixxe ka warraasiyyuu mataan nu dhukkubuu jira. Itoophiyaa jennee himachuufiyyuu dhugaa rabbii mataan gadi nu cabe isin immoo maachii walitti kaatanii qoy. Isin immoo irsaaf jecha barbaree wal obaastani dhugaa rabbi caaltuun har'a badii guddaa hojjetteeti dhugaa rabbi garaa jabaatta caaltu barbaree obaasuu balleessite dhugaa rabbi jechuun barbareen baay'ee nama gubaa barbaree uguu miti maarreebiin osoo reebdeetta ta'e baay'ee gaariidha ture garuu caaltuudha akka aarii qabdu hin beekna akka abbaa manaa ishee ta'es immoo hin beekna abbaa manaa isee waan fe'oo ta'eyyuu barbaree nama obaasisu osoo waan barbaadde jiru osoo reebuu dandeessu osoo karaa barbaadde ishee azabuu dandeessu barbaree obaasuu dhugaa rabbiin ta'u barbareetii waliin azabina barbareen baay'ee fokkataadha. Maaliifi booddeetti illee ukkubataa fi mubaarak musammaa beektu yoo ta'e mee fuula isaa ilaala fuulli isaa sirrii jira maaliifi yeroo tiktookii irra ta'u barbaree yeroo qaxxa'u barbaree dhuga amma iji isaallee sirrii jiru inni dhugaa rabbii kanaaf barbaree obaasuutti caaltuun badii guddaa qabdi dhugaa rabbii ani kana baay'een keessan garuu hin cimsitee obaasi jettanii baay'ee magaraa jabaattu dhugaa rabbii Oromoon kun baay'ee magaraa jabaattanii jechuun warruma jara hamanna malee hin cimsattanii isin dhugaa rabbii baay'ee mata akka baqaa jechuun akkamittiin obboleettii keessan itti jabaadhu barbaree obaasa jettanii akkuma caaltuu jaalannu ishee kanallee hin jaalanna dhugaa dubbachuu fi an akka mataa kootti hin jaaladha lamaan isaaniiyyuu garuu mucittiin kun gaafa achi hiikamte yoo caaltuurraa hin deeffanne nama miti dhuguma ishee isinitti waan yoo hagarra barbaree ugden talli kun yoo isheen immoo abidda bobeessite afaan caaltuutti yoo gadi naqne intalli kun nama miti bakka. Maali caaltuu waliillee garaa tokkootiin baane ishee kana waliillee garaa tokkootiin baane lamaa isheeyyuu Oromoo madaabi afaan Oromoo dubbattiyyuu jaalanna malee firummaa maalummaa keessa dachee kallii walli waan akkasiin jiru intalli kun gaafa achii baate hima gadhiisti garuu caaltuun hima gadhiisti intalli kun garuu caaltuun barbaree obaastee yoo abiddi injiraabii mukota ta'e karoo boqqolloo waadaa sana agartanii yoo isa mooyeetti tumte afaan caaltuutti gadi naqne intalli kun nama miti bakka maan ndeeffachuu qabdi dhugaa rabbii har'a baay'ee takka aare baay'ee takka miira keessa galee dhugaa rabbii akka har'aa kiyyaatti aareen beeku inde
maal jechuun maal agana garaa walitti jabaattanii qoy barbaree maaliif barbaachise mucayyoo yoo reebdan paaspoortii isinitti inimti dhugaa rabbi silkirraa futanii bakka paaspoortii inimti bakka maaltu barbaree afaanitti ganna qoode inde kun ukkuba umurii ishee guutuu ta'aa fi bargaraa ishee keessatti congaraa ishee gubaa hafa hagana garaa jabaatta caaltu osuma waan fe'ee ta'e amma caaltuun na arrabsaa turte gowwaa faanaan jechaa turte gowwummaa koo sitti agarsiisaa itti barbareetti itti agarsiifta dhugaa rabbii sheem an jaalanne viidiyoo caaltuu irraa dhugaa rabbii akka malee gubadhee dhugaa rabbii inde ilmi namaa abbaa mana sila wanti jedhan beektu hinaaffaan kun badaadha jedhani abbaa maala daafima abbaa manaa miti ka dubartoota tokko daafima hinaaffaati bar meeshaa safara irraa kuttu jira fayyaa qabdanii qoy dhugaa rabbii nama ajaa'ibdanii viidiyoo akarraa argeen beeku hooleeyyii suudii kana keessa wal obaastu arge malee hooleeyyii jenna malee amma ijoollee dhiiraa suudii keessa hojjetan hooleeyyii jenna kanaa booda maaliifi afaan oromoo dubbachaa waan isaan wal godha agarteetti waan ta'eef isaan irratti argan nama barbaree nama obaasu dhugaa rabbiin waan agarre tokkommoo mubaarak musammaa yeroo qaxxaanfaa isa obaasani tiktok irratti jechuudha kana bicha argee gani hinumaa ka gamatti ilaalaa turre har'ammoo caaltuun fiddee manumatti nuu gashite dhugaa rabbii maalammi kun gara jabeenyi qoy maala ta'e muktaarmaa fudhattee bakka fudhattee qilana seentu dhugaa rabbii osoo akka mataa kiyyaatiimu dhugaa rabbii bakka qabeenya irraa fudhattee yuutuubii ishee fudhattee horii fudhattee bakka maayinni barbaree obaasuun yoo hammi kuni quubsuu dadhabe immoo yoo reebdee gadhiifte homaa rakkoo qaba gin bakka mana keetti agarsiifte caaltu jechuun maaliif beektani caaltuun dubartii cimtuu dubartii kabajamtu akka taate hundi keenya hin beekna dubartii kabajaa qabdudha ta'us bakka barbaree sanaatti balaaleffadhaan osoo caartuu waan feegooti baay'een keessanillee ka gammaddanis jirtanii ka gadditanis ni jirtanii gammaduun gaariidha paaswoordii fudhachuu ishee gaarii yuutuubii fudhachuu ishee gaarii horii fudhachuu ishee gaarii inda'uum intaluma kana hiitee dubbii waan fe'e irraa fuunuu isheeyyuu waan gaarii dhugaa rabbii goota garuu bakka barbaree sanaatti si balaaleffanna caaltu hin barbaannu barbaree bakka barbaree sanaatti si balaaleffadheeni malee hojiin kee hundi waan bareedaa ta'e garuu bakka barbareetti mucittiin kun gaafa achii baatu sirraa deeffachuu qabdi bakka dhugaa rabbii jechuun caaltuun na caala namni jaalata jedhee yaadu baay'ee takka ishee jaaladha maaliif sababa isheen kabajaa qabduuf garuu barbaree har'aa deebi'uufi qaba caaltuuf ima agartani taa'aa ilaala intaloon kunis hin baate achi inaftu achitti hiitee nambistu caaltummaatti gooti amma waan barbaadde goote barbaree ashaboo waan adda addaa waan feete obaastee booda hima gadhiifti hintalli kuni garuu yoo irraa hin deeffattu ta'e dhugaa rabbii dubartiyyuu hin jedhamtu maqaa ishee bada malee dhugaa rabbii jechuun bakka tokkoof tarii baay'een keessan dhugaa rabbii waan feetan jechuu dandeessanii wanti barbareen kuni babal'achaa waan deemuufi bari garuu immoo nama waan kana hojjeta yoo itti deebiftee atillee waan sana obaafte hin dhaabbata waan kun kanaaf osoo waan kun hin babal'atiin nuti barbareen balaaleffanna dhugaa rabbii balaaleffanna lammaffaa immoo nama waan kana godhe ittuma deebiste obaasuu qabdatillee intalaan kun ammoo waanuma caaltuu irra goote gochuu qabdi dirqama kun jechuun horii ishee fudhattee waan fedhe fudhattee muktaar ishee fudhachuu dandeessi waan adda addaa hundaa fudhachuu dandeessi masaanuu isheeti waan ta'eef reebuu dandeessi an barbaadde ajjeesuu dandeessi garuu barbaree obaasuu hin dandeessu ilma namaa fayyaatti gubuu hin dandeessu maa gubdi fayyaatti dhugaa rabbii maa jechuudha bishaan naa kennennaan siin kennu itti bara maali caalii amma kana garaa jabaatta caaltu miskiina dhugaa rabbii ani koo garaa na nyaatta baay'ee si kabaja dhugaa rabbii garuu har'a baay'ee akkasitti aare caaltu dhugaa rabbii baay'ee takka aare dhugaa rabbii jechuun akkana jedhee dubbachuu yeroo oromoon kaan hunduu itti muka walii yookaan asii barbaree wal obaasa wallaahi biyya keessaa biyya alaatii yookaan wal gootanii caaltuu maal yookaan adaamaa keessatti wallaahi rabbi garaan nu godhe ifa manarraa taa'u garaan dadhabee hundi namayyuu bu'aa malee gubachaa garaan na gubachaa barbaree ilmi namaa akkamitti